Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Nagee qabdanii, fayyee qabdanii? Arraan tanagaa akkuma isin agartanii huccuu silaa namni uffachuu qaban akkanattiin darbadhee dhufe. Maaliif jennaan, akkama bakka osoon taa'u jiru xiqqishoo isin wajjin maafiin hin haasofnee jedheetiin dhufe. Almuhim, akkam jirtan? Nagee qabdanii, fayyee qabdanii? Istaandii irra kaadhullee hin qabu, akkanumatti isin wajjin haasa'a. Almuhim, viidiyoon dhiyoo tanaan galla keessa taqriiban nama 700 ol commentiin kakannamteertu. Yaa, commentii nama 700 oliititu commentii kannite. Hundinuu galii, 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 ilmaan keetiif galii, ijoollee keetiif galii. Viidiyoo san irraan xiqqishoo haasa'uu dhufe. Wanni haasa'uu dhufe illee waan fardi illee miti, garuu namni hin galin jeen kan nama 10 moo muraasa. Irra guddaan keessan galii, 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 galii jettan. Okay, ammas filannoo isin kaa'u dhufe. Galii jettan kana namni gizee gala deemu kana gaa way silkii taa'e kan dee booneetiin haasawaa. Namni akkasii. Okay, amma gaa amma karaa dhugaa haasoo dhugaa isaa deemu. Kaameraan kun yoo viidiyoon kun sirrii ta'e gadi hin dhiise yookaan isin hin dhiisa. Leennu if ilaalaa maritti hin jiru, ifaan fuulanna ifu jira. Yoo nufin gamana garagalche kaameraan sirrii hin jiru. Almuhim, alhamdulillah. Saniifuu gali, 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 gali. Namni 700 keessaa nama 20, nama 15 hin galin kajee. Namni kaan hundi galii, galii, umma kaanus galii, ijoollee yaa galiin keessan waan fokkotaa miti, waan hedduu bareedaati. Gama ijoollee kiyyaa galee, ilmaan kiyyaa wajjin, jireenya kiyyaa, maatii kiyyaa jiraachuuf waan bareedaadha. Yaa, nin gala, hayyee nin gala, kunoo nin gala jeetiin mana madaamee dhufee dalagaa dalagachuu jira. Dalagaa kana dalagadheetii sponsor irraa tahee akkasitti kabaatii 7, 8, 9, 10 amata takka illee dalagadhee akkasi gala. Akkam jettan? Yookaan kan namni akkanuma ka'ee hin galu kaa, akkanuma ka'ee hin galu. Saniifuu kunoo dalagachuutiin jira, galuuf hin deema. Inshaallah, inshaallah, inshaallah. Warri ammoo namni 700 san amma fakkeenyaaf hayyee galuuf hin deema, sponsor namaa taa'uun isin jee akkami? Tamam. Akkuma galii jettan sanitti hayyee qaalii keessan nin godha, jecha keessan nin gala, nin godha. Tayyib, hayyee sponsor narraa ta'a. Waan hin galuu hojii kiyya waan hin galuunii fi waan hin bitachuu fedhuu fi waan fedhii kiyya kana fedhe kan inni as keessaa bitadhee ijoollee kiyya foon asirratti bitee galuu fedhu sponsor san narraa ta'a yoo isin jee, isin hin jee akkami hayyee? Kun yaada tokkoffaati. Yaadni lammaffaa kan itti aanu, taa'eetiin suuta je'ee jireenya kiyya wal qixxeessee, dalagaa daddalagadhee, maal jee, waan takka takka firaa cufee, maal godhee, gama YouTubeaatiinis gama kanaanis akkana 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 fiigee suuta je'ee galaa yoon isin hin jiru akkami? Kun yaada lammaffaati. Yaadni tokkoffaa sponsor narraa taatanii na galchu. Yaadni lammaffaa amma nama daamii seenee dalagadhee suuta je'ee gama biyyaa galu. Lameen keessaa keessanitti tola filattan. Kagama yaada biraa deebinu. Gamni yaada biraa, yaadni biraa kan hin qabadhee dhufe, viidiyoo san keessatti namni hedduun ka galii jee kun mus jibbanna kiyyaa takka immoo waan biraatiif osoo hin taane galiin keessan hedduu waan bareedaadha. Wallaahi, wallaahi, amma karaa dhugaa yoon dubbadhe galiin keessan hedduu waan bareedaadha. Daqiiqaan takka, daqiiqaan 5 miti, daqiiqaan takka kaniiniifin ilmaan kiyya irraa dabarsee biyya kana jiraachuu jiru hedduu natti ulfaataatiin jiraachuu jira. Haala keessa kiyyaatii fi keessa kiyyaa anaa fi rahmaan qofaaf beeka. Silaan naa taate sa'aa 24, sa'aa 24 silkii kanaaf dura kaayetiin akka qissaa filima musalsalaa hindiidhaa tokko, boodiyoo tokko ni beektanii, kan dhumne kana man dabba kana osoo laaltu nama dabbaru tokko. Saniifuu jireenya kanarraa eegaanii fi daladhee fi laan qaarraan tana seenaa kiyya silaa bismillarraa telefoona kana kenneef dura kaayetiin waa sila isinitti haasee isinii himuu fedha. Galuu haalli jiru miidiyaa irratti waa hunda haasa'uun gaarii miti. Miidiyaa irra waa hunda haasa'uun gaarii miti. Ani yumkin wallahi yeroo tokko takka viidiyoo kana bakka namni kun haa bu'aaru, chaanaala kiyya kun viidiyoo kun haa wanta ta'u jeetuma yeroo takka takka viidiyoo galakkisa malee, wallahi laaziim silaa akka kiyyaatiin miidiyaa kana silaa isin warana jaalatuu fi warana kabaju, waranaaf yaadu kun silaa irra jiraachuu baattanii, dabalatee silaa miidiyaa kana xiqqishoo takka illee faayidaa hin qabaanne, wallahi laaziim, uqsim billahi laaziim, ol bahee sagalee kiyyaa fi akkanatti hayaasoo dhiisi keessa kiyya kana nagartan. Keessuma kiyya fokkotaa kana, harka kiyya fokkotaa kana gartanii kan akkatti nagartan sila. Akkasii garuu takkaffaa jaalala namaati. Lammaffaa miidiyaa namni hedduun irraa jiraata, jireenya namaatis miidiyaanii. Saniifin isin jee silaa jireenya kiyya bismillaa irraa aliif irraa ilaan qayaatiin taa'ee seenaa kiyya dheeraadha isiniif haasa'uu fedha. Garuu miidiyaa irratti waa hunda haasa'uun furmaatan fidduu, miidiyaa gubbatti ol bahanii waa hunda haasa'uun furmaatan fidduu. Garuu ani nin booya miidiyaa irratti, yaa wallaahi laaziim nin booya, arrallee burullee taallee nin booya. Booyuun fedhallee dirqiin yeroo hunda if dhoorka. Wanni if dhorkuuf maali ni beektanii? Waan biraa osoo hin taane mucoon tun maa iraaraa olta naan jettan jeeti bakka malee silaa ammaatti nama silaa nin booya, silaa boo'uu niin fedha, garuu mucoon tun maalitti iraaraa oltii naan jettan jeeti. Amma sun nin bo'uuf, wallaahi al'aziim, uqsum billaahi al'aziim, jireenya kee keessaa ani ilma namaa tokko kana jireenya kee keessaa gatteessisee jireenya kiyya himee fi namaan irra bo'uu hin qabu ani. Wallaahi isin soba. Ilmi namaatis jireenya kee kana osoo itti himtu namni na jaalataa geelee kiyyaa saahiba kiyyaa itti osoo itti himtu booda keessa tuffii si tuffachaa deema. Si ajaa'ibaa deema. Kabajaa nuti sii qabuuf jaalati sii qabu sun xiqqaachaa deemti. Saniifuu isin warri nan beekne kun yoo ifin akkana kaameeraa kaadhee, viidiyoo kaadhee isin bira booyee, du'aayii naa godhaa jee booyee, wallahi waatoonni kan ta'an kaan giseen booyee viidiyoo gallakkisee koomantiilee teessan dubbisee, du'aayii isin naa gootan arkee, hangam takka isin naa yaaddanii giseen ifin arkee, wallaahi waatu narraa kaa onnee tanarraa. Leennu ilmi namaa hanqumaati rakkootii itti himattuun si tuffata, hanqumaati rakkootii baruun si tuffata malee ilmi namaa wanta akkasiif hin godhu. Saniifuu yeroo hin olbee miidiyaa kanarra bu'uu takka immoo bakkaan itti bu'uu dhabeetti irra guddaa dhugaa yoo feetan. Ilmi namaa tokko jireenya kiyya keessaa kan inni ifin gatteessisee takka immoo makaanus maal taatii, rakkoo akkam keessa jirta, maaliif jirta je'ee kan inni ifin rakkoo kiyyatti himadhee garaa kiyya keessaa itti bu'uu hin qabu. Kan inni ifin akkasitti silaa ittiin boohaa yeroon ifin boo'ee kiyya san naaf hubataa jee yaadulleen furmaata naaf hin fidu, rakkuma sana irratti rakkoo biraa naa dabala malee. Saniifuu yeroon ifin miidiyaa irratti ol bahee haasa'u, yeroon ifin miidiyaa irratti ol bahee boo'u, wallaahi waatu narraa ka'a. Hedduun koomantii teessan laalee, du'aa isin naa gootan laalee, jaalallee isin naa qabdan laalee hedduun gammada. Almee akkasi warri galeettan akkanaan isin jaa kunoo akkattiin gala, furmaanni kan isinitti tole keessaa fudhachuu dandeessan. Akkasi waa hundaaf hedduun isin jaalladha, hedduun isin kabaja. Amma karaa dhugaatti yoo deebine, wallaahi galatoomaadha. Galatooma, ulfaadha. Namni akkana maatii fiitii fi ilmoo fiitii fi waliin nama fedhinu waan guddaadha. Hedduun isin jaalladha, hedduun isin kabaja, nageenyaa jiraadha. Afaan illaa yoon isin aarse. Du'aa hin haa godhaa, walla du'aa hin godha. Ifaa ijannee fuulduraa bira.